Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Wallaahi waan nama ajaa'ibsiisu takka aduun nunoo haala kanaan haalumaa agartan kanaan akkana taatee jirti. Kana maaltu fidee yoo jennee ilaalle diluma teenya. Diluma teenyaatu kana fidee keessattuu baatii Ramadaanaa kana keessatti silaa baatiin tun baatii akkam ta'uu qabdi yoo jennee ilaalle baatii Quraanaa, baatii zikrii akkasuma baatii du'aayii godhatanii fi baatii keessatti ibaadaa heddummeessani. Duuba nuti maal keessa jirra yoo jennee wallaahi kana irraa quba hin qabnu. Gariin keenya halkan isaa fandisheetti banatee tuma bakka jimaa fi fandisheedhaan dabarsu malee waan takka waan Quraana irraa quba qabnu hin jiru. Kanaafuu dilii teenya irraa deebinee gara araarama Rabbii akka deebinu isiniin jaa. Kana qofaa miti shabaabban keenyas taraawiidha ja'anii waan biraa waan adda addaa waa hedduu dalagamaa jira. Waan kanarraa deebinee gama araarama Rabbii akka deebinu isin hunda xiqqaa fi guddaan keessan isin gaafanna walumaanuu inshaa Allah Rabbi nu haa qajeelchu soomana keenyallee Rabbi nurraa haa qeebalu. Waan na dhageeffataniif galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.